Godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa, si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Warri garatee garee Daarussalaam, maasha Allah, hedduu jabaadhaa, waan gaarii dalagu jirtanii. Daarussalaam, hojiin isin hojjettan hojii bareedduudha. Maasha Allah, baarakallahu fiikum. Kun addunyaan akkana wal bira jirti, haluma Itoophiyaa jirra. Har'a kunoo Keeniyaa obboleeyyan keenya babbareedoo kana bira jirra. Haa tolu ayyaannini, haa tolu abaannini. Abshir jaalallee ganaan jiru yaannini, arda guutamuun oolle muraannini. Ilmaan isaaniitillee akka diin itti barsiifatan Rabbi haa mijjeessu. Yaaboo bakka suni ilmaanii nama dhiba jaani. Wallaahi sunuma himatani. Rabbi haa mijjeessu. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حليم يا كريم، دندي خونسيف جتشا خني أتمان جنة غني. Milkii ta durii wal addaa tan cinne zalaalam addaan diinii duniyaa Rabbi isaan haa milkeessu. Arda guutamuun oolle muraannini, arda guutamuun oolle muraannini. Obboleeyyan keenya warra Daarussalaam, beekaan keessan duratti haa bulu. Qilleensarra ijaaramuu keessan sun lafatti warra gabbuufamuu teessan arge. Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi, ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, arra gammachuu guddoo gurra keessaniin geenya. Gammachuun san maali? Namni asittis biyyattis fadha Rabbiitiin kheyrii carraaqqatu biyyarraa bahus kheyrii san ittuma fufa. Inumaatu ka biyyattillee waan kheyriidhaa quban qabne, waan gaariidhaa quban qabne, yoonii fi deeme sababaa toobaadhaa kataatuuf irra jira. Sanii jira. Alhamdulillah. Guyyaa irraan tana akkuma gartanitti obboleeyyan keenya kanneen Ameerikaa jiran, kanneen duraan masjida tokkotti walitti qabamanii salaataa jiran, sababa magaalaan guddattee yookiin moggaadhatti masjida irraa fagaatanii qubataniif, isaanis masjida biraan nu barbaachisa jedhanii jammaa ta'anii qilleensarra ijaaraman. Jammaan qilleensarra ijaarame kun Daarussalaam jedhan. Salaamaa Rabbi isaan haa baasu. Ganda Daarussalaam ka jannataa san addunyaa irrattis jannata akhiraadhattis salaamaa Rabbi isaan haa baasu. Achii duuba barnoota isaanii akka gaariidhatti itti jiranii, yaa obboleeyyan keenya warra Daarussalaam, dhiira keessan, dubartii teessan, xiqqaa keessan, guddaa keessan, barsiisaa keessan, barataa keessan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa teessu, isin haa jajjabeessu, bakkaan isin haa ga'u, waan qilleensarra ijaartan kana lafatti isin eegataa buusu jechuudhaan dhaammannoo barbaada. Warri Daarussalaam achi ta'aniiti kunoo magaalaa Baabbilee keessatti ulamaa'oota sheeka sheekaniirraa, Shee Muusaa Su'aalaarraa baratan laaqana itti godhanii guyyaa arbaadhaa kunoo bifa tanaan kunoo akka agartan kanatti nyaata bareedaa kana nyaachisan. Maal isiniin jenna duuba? Wanni isiniin jennu, isin hin beelaawina, maatiin keessan hin beelaawin, namni keessan hin beelaawin, beela addunyaadhaa ta akhiraadhaa hin arginaa isiniin jenna. Beela ilmiidhaa hin arginaa isiniin jenna. Rabbiin waan gabroota isaa qoobsu hundaan iimaanaan taqwaadhaan Rabbi isin haa qoobsu isiniin jenna. Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjatte? Maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokatte? Tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhufte. Santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhufte. Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjatte? Maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokatte? Tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokattee tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee tansi fi rabbii kee jidduu qofatti haftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhuftee. Maal qabdaa rabbii kee biraa toltuu hojjattee maal qabdaa rabbii kee biraa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرى نمني وداجة خدم نقوسسه نمني أرى دواي نقوسسه أبا وداجة تقفرتي عبد الشيخ عبد الزبور عبد الله أمريكا akkasumatti obboleeyyan isaatii wajjin deeggartoota isaatii wajjin jammaata isaatii wajjin warreen wadaaja kana sheekottiin teenya ta guyyaa kamisaa qaraatu tuni garaa beela bobbaateetti beela galti biyya teenya ni beeyna jedhanii mee guyyuma tokkoofillee taatu haa beela bahanii jedhanii akkasitti Jamaal Hajii irratti erganii achiin gartee du'aayin tuni akkasitti bakka geesse wadaanyi na dura kadhatee jira beeka wadaaja kadhatee ergate rabbi haa godhu. Amiin. Obboleessa keenya Sheekh Zabuuriin hangafee warra isaa wajjiniin tahee waan kana yaadee achi as kanne hunda rabbi walii isin gataa kan. Amiin. Muraada keessa waan isin feetanii walii isin haa baasu. Amiin. Waan isin yaaddanii walii isin haa baasu. Amiin. Jara keenya san waan fedhanii walii haa baasu. Amiin. Bar biyya alaa jiranii mi? Biyya ambaa jiranii bar. Ayyoo fi abboo bira hin jiran. Adeerran bira hin jiran. Biyya faranjii jiran. Biyya nama adii jiran ka. Nuti kun oguu gurraachaa mire. Isaan immoo uummata adii keessa jiran. Uummata keessa jiran sana haadha abbaa rabbi haa godhu. Amiin. Wallaahi wallaahi qulfii rabbi harkaa haa qabu. Amiin. Qulfii biyya sanii rabbi harkaa haa qabu. Amiin. يا ربي آمين. آمين. يا ربي رزقي فدي في فدي مننا نكيفي. يا ربي رزقي فدي في فدي مننا نكيفي. تدرانا فان دبدلي أفان اتنا قدي في تدرانا فان دبدلي أفان اتنا قدي في وانسان فا ولا لنجولي تنيتنا ربي أفان اتنا. آمين. ديني نس دنيا نس أفر ربي تياغرف. آمين. اللهم آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. دعائي الرجمان شيخوني علماء نياتني خدتنيف. آمين. دعائي بلا شفت ربي هاغر. آمين. صدقة مقبولة ربي هاغر. آمين. تبلا دي بفت ربي هاغر. آمين. ترزقي في الديف ربي هاغر. آمين. تقول في أركا خيس ربي هاغر. آمين. الربو تقول في ربي أركا هاغا. آمين. والقد تمان قددا جي ما في نساسا. والقد تمان قددا جي ما في نساسا. سياركا هاغا يا ربي ديني دنيا مفتاسا. سياركا هاغا يا ربي ديني دنيا مفتاسا. يا أبو جولتنا أدم أدم مفتا ربي أركا هاغا. آمين. مفتا رزقي أركا هاغا. آمين. مفتا دين أركا هاغا. آمين. مفتا دين أركا هاغا. آمين. أي سمار كتن هاجان. آمين. أي بولماتين أركتن هاجان. آمين. أي سمار كتة جاني والسياق كابتشيسو. أي سمار كتة جاني والسياق كابتشيسو. رب ما تهف جاني والسياق جالتشيسو. تيار مكة مدينة قل في سياق بتشيسو. هجم ما درا لفات. Laaffattee haara si habaabachiisu hagammaan duraa laffaatee haara si habaabachiisu. Ijoolleen teenya amma dura laffaanii asiin bishaan meeqa meeqanii achi dhaqanii hawwa rabbi haara isin habaabachiisu. Walii warra taa'ee kompiitaraan dalagatu rabbi isin haa godhu. يا ربي آمين. حاسد ربي راقف. استر راقف. حاسد استن سلالتو سنياتو غنا بلاني. حاسد استن سلالتو سنياتو غنا بلاني. دينتي أفانا برتو جولين تديرا دلاني. دينتي أفانا برتو جولين تديرا دلاني. يا أبو جولي أمريكا جرتن. نتي وني قدو نياچسو أمريكا إيغا سنتني. Dhiiroo ijoolleen harkaa baatee kara biraa kottimu. Faranjiin ijoollee nama jalaa fudhatte. Ijoollee oosuun hin taatu biyya sunitti. Akka biyya teessaa kanatti ijoollee xiilaan shaf goonee karaa sun taatu. Yaa aboo faranjii harkaa fudhataan nu yaachise. Aboo ijoolleen diinitti afaan haa bartuuf. Ni taati moo hin taatu? Ijoolleen isaanii diinitti afaan haa bartu. Haafida haa taatu. Aalima haa taatu. Aaqila haa taatu. Maal faranjiin jalaa fuutiimi? Faranjoota warra boojuu rabbi haa godhu. Faranjoota warra amansiisu rabbi haa godhu. Kolfii Ameerikaa ta Kanaadaa ta Awustiraaliyaa ta Awurooppaa ta Aashiyaa ta Mirriyyoo harka rabbi isin haa kaa. Isin harka rabbi haa kaa. Allahumma amiin. Yaa rabbi amiin. Bashoo tuqee itti jaan. Ka guyyaa duraatu adurreen kaa. Ka guyyaa duraatu hammana aannan nuuqi jaan. Guyyaa biraa faa dhadhaa uummatarra nu haquun oolanii itti jaani. Arra jarri keenya kun ka arra kana nu nyaachisan. Beeqii fi kitaaba sunan masnad Ahmadillee booda. Imaam Muhammad majlisaa bituun oolani. Jara kana rabbi waliin haa deemu. Markazni kun kashee Abduzabuur tokkoffaa ta'ee jiru kaa jarri isaanii wajjaafaana jiru oluma jaa. Markazni kuni. Markazni Daarussalaam. Jam'aan Daarussalaam. Haasinni isaanii. Umriin isaanii. Dheertuma ji. Rizqiin isaanii. Balluma ji. اللهم آمين. يا ربي آمين. مورات نيان مورا رزق ربي آغرو. أنا أبليس غي يغنى ديسي بريد بروندن دو. خجل دا بنوتي بابي غيزتي. أبليس غي شامي أفرام قلو. وقوخان أفرام قلو أما أفرام بلو دا. شامي أفرام قلو تيس. مورا زعبل. سري وزري و. دور جلدا با. أنا ما أقوم بابي لدوبي. يو نينجران نتنتول. إسنو كزمامي. Isinillee akkasuma. Haajitaa isin amma isinillee bar isaa isin dura isin gadhaabe. Eegas Sheekh Yaasiin, Haaji Taajii, Haaji Abdii hundi keessan jaldaaba keenya. Sheekh Abdulmajiid, Haaji Abdulmajiid ji hundi jaldaaba keenya. Addaan isin hambisini. Walumaanuu olumaan je. Mooraa qofaa isin haa godhu. Mooraa babal'oo isin haa godhu. Mooraa diinii duniyaa rabbi haa godhu. شيخ جمال حاجي حمزة الوصلي خنوتهس. حمزة الوصلي نوته نوفي جرا خديدو جرادة چياسونه يسرب بوته. حمزة الوصلي نعمل كاو. نتاونتو. حمزة الوصلي نعمل كاو. ان قدواي غدو. اولو مجا. اسن يو. يا رب امين. هنگف خينيا قادي قادوتا قادي غودين هررگه با شيخ عثمان نخيست ارغمغا adaba dhabummaa kiyyaafin adaba dhabummaadhaafin akkana dura cacee maleedha. Dhiifama naa godhanii jiran garuu sheeka dhiifamaami. Qaadiinis du'aayii godhuuf deemaa qaadii ka durin seenaa qaadii haqaa qabnaa qaadii nagayaa qabnaa qaadii wajjiniin waa hunda wal garsiifnu ka wajjiniin mari'annu ka wajjin waan tana waan dabe wajji sirreessinu qaadii kanaa qabna ka wajji qaraanu qaadiin akka dursanii kan malaammaltummaa beekusanii miti asumaanuu qaadii keenyaanis wal baraan ja'a asumaanuu qaadiinis walaa baranii. Godina godina Harargee ba'aa keessatti wanni qaadiin kun hin beekne hin quban qabne tahamuu hin dandeessu. Khayriin dalagamtuun hundinuu karaan isarra ba'ee dalagama. Nutis caayaa isaanii jalatti mataa qabanne isaan illee caayaa Sheekh Muusaa Su'aalaa jala mataa qabatanii caayaa Sheekh Muusaa Su'aalaa tana jala waa tokko sichi baafnee dirree baatu hoo sheekha jennaan an caayaan Sheekh Muusaa dawanaa qabdi jee wallaahi. Dubbiin takkittii sun dubbii jabdu laal. Caayaa jala waa tokko sichi baafnu jennaan an caayaa sheekha jala ba'u caayaa sheekhaa jala akkasumatti hin caayaa sheekhaa jala taa'uu fedha jee yaa'oo. Namni bara kophuun deemee babal'ifadha jaa. Inni nama akkasiiti nama gaarii kana qabna. Gama du'aa isaatiin isin dabarsaa xumuruutiyya. Nu hunda nu haa milkeessu. Isin warra amiin jees nu haa milkeessu. Banadha harka gara Rabbi dafa. Bismillah jaa. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. Yaa Rahiim. Warri har'a amiin jee hundi haa milkaa'u. Ka asin nyaatellee haa milkaa'u. Warri nu nyaachise haa milkaa'u. Abbaa. Abbaan lafee bilcheesse haa milkaa'u. Allahumma amiin. Yaa Rabbi amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. Ijoollee teenya Sheekh Abdul Saburiin hangafee warra isaanii wajjin jiru markaza isaanii guutumatti markaza Daarussalaam akkasumatti immas markaza ollaa isaanii jirullee tanummaan isaaniidhaa tun achi balayxee haa geessu. Amiin. Du'aayin rabbii bal'oodha, rabbiin arjaadha, harki isaatiis bal'aadha. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Du'aayin har'aan tanaa mata dureen teessanii. Mata dureen teessanii eegasii jammaataa sirruma baafna malee mata dureen teessanii mata dureen tan ijoollee Ameerikaati. Rabbi isin haa milkeessu. Seenaa Sheekh Abdul Saburiyoonii fi takkuma isinii tuqe mucaan kun gaafa darasaadhaa. Gammadaadha. Gursum nu bira ture. Ammallee gammachuu sun akkasumatti rabbitti haa fufuuf. Daran immas. Wanni achirraa akkanatti harka as laatuufu wanni achirraa ummata jaaree kanatti gamana as arjoomsiisuufu arjummaadhaa fi gammachuu isaa tan armarraa jala deemtee fi akkanatti mucaan kun arjaadha dhugaa duraatu. Ammallee diin irra gataa dhaabu jaa. Diin rabbi irra gataa dhaabu. Alaabaan diin isarraa haa dhaabbatu. Akkana isarraa haa godhatu. Alaabaan diin. Akkas godhaa qaatabaa. Alaabaan diin akkana irraa haa godhatu wallaahi. Isaa fi obboleeyyan isaatu waliin. Alaabaan diin akkasitti isarraa haa laliftu. Rabbi haa milkeessu. Isaa fi saahibban isaatiif, isaa fi markaza isaatiif, isaa fi warra wajjin jaaramaniif Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Milkii ta durii wal addaa tan cinne zalaalam addaan. Diinii duniyaa Rabbi isaan haa milkeessu. Masnoo qabeenyaa Rabbi isaan haa godhu. Madda diin Rabbi isaan haa godhu. Madda duniyaa Rabbi isaan haa godhu. Gargar hin citin. Walitti haa daa'imsuuf. Walitti haa dawwamsuuf. Rabbi haa milkeessu. Eegasii Sheekha keenya Sheekh Muusaa kan sababa isaatiin akkanatti walitti dhufne kana abbaa majlisa kanaa abbaa diin kan ammaas achumattuu abbaadha Ameerikattuu abbaadha sunis rabbi umrii dheertuu haa kennuuf umrii dheertuu rabbi nu haa kennuuf jammaata keenya kanaas rabbi nu haa milkeessu jammaata kanaas rabbi nu haa milkeessu diiniif jecha lafaatanii bakka adda addaatii walitti dhuftanii warra diiniin galatu rabbi isin haa godhu. Bobaan teessan kitaaba haa taatu, qomti teessan ilmii haa taatu, kan dhageessan sammuudhatti seef rabbi isin haa godhu. Hamtuun isin hin arkin, khayriin isin hin dabrin. Du'aayii gaa sheekotii na duraatiitu narra afaan beekanii isaanii fixe. Rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Jammaa darasaa keetii sumarraa aflaan. Ilmaan boqeeti. Isin jaaladheetiin if dura isin baase. Dura rabbi isin haa baasu. Waa hunda dura rabbi isin haa baasu. Balaan isin hin arkin, khayriin isin hin dabrin. Tiqa rabbii keessa jiraadha. Duniyaa fi akhirattu warra tiqa rabbii keessa jiraatu rabbi nu haa godhu. Dura dursoo immoo du'aayiin har'a warra Ameerikaatiif kadhachuu jirra. Kallattiidhaan tan qabaatii mi tan ballamaatii mi tan harkarraa rabbi haa qeebalu. Harkarraa rabbi nu haa kaayu. Harkuma akkana jala qabanne kanarraa rabbi nu haa kaayu. Faamiidhaas rabbi haa milkeessu. Sheekh Abdul Sabuur kiyya rabbi haa milkeessu. Jammaata isaatii wajji rabbi haa milkeessu. Faamii kana faamaa diin rabbitti haa kennu. Faamaa diin rabbitti haa kennu. Imaama masjida Baabbilee guddaadha. Imaama masjida Baabbilee guddaadha. Imaama diin kan bulu rabbi haa godhu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Du'aa isaatillee rabbi nu haa qeebalu. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ghalin wa araram. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Abo arda jara keenya kana rabbi olina deem. Rabbi olina deem. Hasida isaanii dhabama rabbi haa godhu. Khayrii addunyaa akhiraa rabbi walitti haa qabuuf. Fitinaa zamaanaa akhir hunda rabbi biraa haa dabarsu. Hamtuun takka isaan hin arkin. Gabbadhaa bakka gayaa. Guddadhaa bakka gayaa. Rabbi khaalini subhaanahu wa ta'aalaa nu isin haa milkeessu. Yaa rabbi milkeessi. Yaa rabbi milkeessi. Yaa rabbi milkeessi. Milkii akhiraa addunyaa rabbi isin haa milkeessu. Tan bakkaa bakkayyuu geessu rabbi isin haa godhu. Warra ulamaa cinaa hoggu takka illee dhaabbatu rabbi isin haa godhu. Warra ulamaan hoggayyuu du'aayii gootuuf rabbi isin haa godhu. Warra ulamaan Jecha isaaniidha. Rabbi haali ni qeebaleef Rabbi isin haa godhu. Nutillee Rabbiin ulamaa kadhattee harkattu Rabbi nu haa godhu. Ta kadhattee harkattu Rabbi nu haa godhu. Ta kadhattee Rabbi irraa harkattu Rabbi nu haa godhu. Furdoo isaa Rabbiin qaadhimaa ta'e isan Rabbi haa godhu. Huurul ayni akhiraa addunyaa isin haa kannu. Akhirattis huurul ayni addunyaattis ta'e isii fakkaattu. Rabbi isin haa qoodu. Rabbi isin haa qoodu. Rabbi isin haa qoodu. Isin haa qoodu. Isin haa qoodu. Rabbi isin haa qoodu. Akkasitti Rabbi isin haa qoodu. Garaan gabrichaa ardiirra bal'aadhayee ardiirra bal'aadhayee wala macallaadhayee taardaa tana keessa wallaalayee. Maashaallah hono sun. Garaan gabrichaa ardiirra bal'aadhayee ardiirra bal'aadhayee wala macallaadhayee taardaa tana keessa wallaalayee. Haa tolu ayyaannini haa tolu abaannini abshir jaalallee ganaan jiru yaannini arda guutamuun oolle muraannini arda guutamuun oolle muraannini arda guutamuun oolle muraannini. Bakka Rabbi isin haa gayu. Bakka Rabbi haa gayu. Ooluma. Awwa abbootii wadaaja kana tasiidhaaqa. Ooluma. Haasinni isaanii hoo geeduma. Awwa darasoota keenya kanaas Rabbi haa milkeessu. Kitaaba Rabbi idilee isinitti haa bitu. Miskiinummaa ta kitaabaa qabnaa Rabbi nurraa haa baasu. Rabbi nurraa haa baasu. Daara qutnii nuu bite Rabbiini. Ammas nutti haa aansu. Kitaaban gurguddaa hunda nutti haa aansu. Daara qutnii ugafinna kaanis nutti haa aansu. Rabbi nutti haa aansu. Rabbi nutti haa aansu. Ijoollee teenya biyya alaa jirtu hunda Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Nu cina dhaabbatanii Rabbi cina haa dhaabbatu. Haasida isaanii dhabama Rabbi haa godhu. Raafqaa fi caafqaa fi balakka jinni hunda Rabbi irraa haa qabu. Rabbi haa milkeessu. Ijji hamaa isaanii hin arkin. Oolumata isaanii. Alaa zaalika fi haqqi subhaana rabbika. Salaamun ala mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa aziz yaa karim yaa Allah. آمين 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 لك يا رب عاقبة يا رب خدام مقبول نوغد يا رب خدام مقبول نوغد أكما جنة تعرشي باتك بلم ترب نوغد جماع وان خدت نركض أجي رب نوغد أهاجا أكبر رب مراد أقول نياس أيساب بيخا تسري تظاهرة رب ورتي أقبو أمت رب راقب يا رب خدام نوغن وان سخدن يا رب نوغن وان من نخن نور غاية كنا نخدم يا رب أركض ننجي يا رب أركضت يا رب أركضت أركض ننجي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دين الدنيا التعاتات قبينة تاتو جالرت تاتو رب الرجالت هم تو رب الراقب هم الراج وان الرامقم فتني جبني دعاء الراقدن رب الراقب هم خيري جالتني دعاء قدني ورقبني صدقتني رب التاقب ملك الدنيا غرار بيادي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا الله. Mee nama nurra gurguddaatu jira numa jedhu hayyama Sheekh Usmaaniin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salaatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi nu qeebal. Ya Rahman nu qeebal. يا رحمن ربي نواقبر إخلاص ربي نواخن تقوى ربي نواخن أمة فولا رحمن بغنتا دابت ربي أمة تركت أجير ربي نواخن أكما يروتو ور جنتا خارمنا دابتيس خنو رقيفتيس خنو ملتيس ور جنتا ربي هاقول أبلي سخنجة جمال أجي ربي أولين هادم Oolumaan tashimmaa maxxarroolleetii isaaf hin dhiise. Mijuu dhiiraa haayan afaaniin kakkaayan jari. Rabbi haa godhuuf. Rabbi haa godhuuf. Hewasaa Rabbi irraa haa qabu. Finfinnees boota bal'oo Rabbitti haa ciqqabu. Isin sadeen nu dura jirus nutti waliin nu aansee Finfinnee Rabbi isin haa ciqqabu. Makiinaa sheekha keenyaati qabsootti gootani. Keeysaa'uu Sheekh Jamaal mataadha. Yaa Rabbi bootaa bal'oo muriif. Finfinnee irraayis. Harar irraayis. Wasaa Rabbi irraa haa qabu. Heewasaa Rabbi irraa haa qabu. Muraada Rabbi haa guutu. Yaa Rabbi imaltuu nagiyaa. Bakka gabbeettiis nagiyaa. Finfinnee irraayis. Harar irraahees wasaa Rabbi irraa haa qabu. Heewasaa Rabbi irraa haa qabu. Muraada Rabbi haa guutu. Yaa Rabbi imaltuu nagaa bakka gabbeettiis nagaa. An Sheekh Jamaaliin beekaati. Sheekh Jamaal ijoollee Ameerikaa beekaa. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Heewasaa Rabbi irraa haa qabu. Yaa Rabbi Sheekh Abduu Sabuuris. Jammaata isaatis. Yaa Rabbi haa yaadannees. Kan hin yaadatinis. Haa Ameerikaa jiru. Haa biyya biroo jiru. Yaa Rabbi milkeessi. Itti haa hannu. Beela nu baasanii Rabbiin beeleysin. Dheebuu nu baasanii Rabbiin dheebeysin. Rizqii babal'oon Rabbi haa faayu. Diiniin Rabbi haa faayu. Mataa isaanii tuufu. Aalimummaa Rabbi haa ida'uuf. Yaa Rabbi ideef. Kan gudeetii jiru aalim. Kan dhalatu aalim. Bobbaan isaanii rizqii. Amiin amiin. Subhaana rabbika. Akkasitti Rabbiin hunda keenya du'aayin yogguu amiin jenne du'aayin taatee beeka. Garuu imaamni masgidaa hafuun ta'u. Shee askariis hafuun ta'u. Sheenni kun shee askarii isaa taranyaa qabatee jira. Shee askar jaama abbaa billawaa ta'e ni beekama. Garuu gaa eeyduu majlisa keenyaati. Gaafa duraa gaa nama kana habalee fannifatee deemu suufiidha jechuun keessan ni mala. Saarra suufoota nyaachifne jechuun keessan akka jenne suufii kitaabaati malee suufii jimaatii miti. Warra kitaabaati billoonni haaqaati. Shee askar jaama isaanis wal isin barsiiseetiin gama sheeka kanaa dabarsee sheenni du'aayii gabaabduu godhee شيطان دعاء جواب دعاء شيء عسكري دبرس. ربي إسنا عامل كيس. ربي عامل كيس. يا دساني ربي سان هباس. خفيان كمل ربي نوافيس. علمي فدوس علمي ربي آخنوب. شفاء ربي آخنوب. دنيا آخرة ربي آخنوب. ربي عامل كيس. ولك أبا مخنينا كمل خير ربي نهاجد. يحق سبحان ربك. بسم الله الرحمن الرحيم. وني دعاء تهجمته. ندور في تاني وهم ما يصير جاني سمو تن قرته نتيم بين يصير ربين بيخو غاريم ترى بيسني أكن تن نبني بين ربين بيخو دنيا سر بيسني أكن الدنيا رتي ربي سناديس آخرت سناديس آخرت عذاب راسناديس الدنيا رتي حرام راسناديس بيجلقا سناخا دوره دورات بلت ربي سناكن أكن وقوم مجيب تكاد ربي سناكن مجيب آمين آمين سبحان ربك سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. الله يا رحمن يا رحيم الله يا حليم يا كريم دندي خونسيف جتشا خني أتمان جنة غني جولين تربي يجتاتي ربي أتوف جولين تن هدو لفاتي ما شاء الله جولين تنيا تا أمريكا جرتو بسم الله الرحمن الرحيم دورين سيدا علماء إسلاما نياتي سودا جولين تنيا أمريكا جرن درجيسي خينيا شيخ عبد الصبوري في مركز دار السلام مي يا دار السلام يا مركز خينيا خارتي سندفنو قلمان سيجينيا أجتي أورومو نانو أمريكا تيفي نانو مينيسوتا جرتو في هندي تن أمريكا جرتن عالم أقطار عالم جرتو يا مركز خينيا يا دار السلام يا مركز خينيا خروا سندفنو قلمان نجينيا قلمان ربي أقو مركز دار السلام سن بكا ربي أقو دار سلامات ينقى دار السلام جنة سنة عندكم مركزين ربي ها بقلش ربي قتال أبو كيساو شيخ عبد الصبور كينيا إفانو إبسيتي إفا دنيا آخرة ربي أبصف والله بكتك أرانو من شيخاتي سولارانو إبسي هدو إفا سني يادن كما دبلا ما أولين باسيتي هدو يادن جرتا الشيخ عبد الصبور نما قدها تقدم تهوديم تا أرجي ربي سياقود أرجي عالم إسلام ربي سياقود تاتي سولين سيادهم شيخ عبد الصبور كين أولو مجا شيخ عبد الصبور مركزني دار السلام مركزني دار السلام رب حاسن ثاني قدني ثاني بكى رب نواقه وعلى ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذي الأسماء الحسنى والصفات العلى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بسم الله جرحنا ربي عملك. مركزي دار السلام عملك. شيخ عبد الزبور عملك. شيخ عبد العزيز عملك. شريكان ثاني هندي عملك. ورئيساني وجيرو خن سجنتات نيادي. Rahmaanni danda'a gurguddoo harkaa haa. Diiniinis, duniyaanis, umriinis, haalaanis, waa hundaanuu gubbaa rabbi haa godhu. Jammaata isaanii hagatti imaamaa hunda. Jarri kun hedduu khayrii hojjetanii wallaahi umrii rabbi haa dheeressu. Umrii isaanii umrii harraa geessaa. Rizqii isaanii takka biyyee. Ilmaan isaanii ilmaan diin rabbi haa godhu. Ilmaan isaaniitillee akka diin itti barsiifatan rabbi haa mijeessu. Yaaboo bakka suni ilmaaniin nama dhiba jaani. Wallaahi sunuma himatanii. Rabbi haa mijeessu. Biyyuma sunu harkaa haa kaa'i. Aboo bismillaahi rabbi harkaa haa kaa'i. Rahmaan ni danda'a. Akka fadhe godhee. Yahudaa tasii geesse. Yahudaa gataa qaba. Muslima wal haa qabu. Akkuma reefu sheekni keenya qaadiin keenya baandiraan isaanii haala liftu jeeka. Aboo baandiraan quraanaa haala liftu. Ilmaan Ameerikaa Awurooppaattuu quraana haa barata. Manni barnootaa quraana haa jijjiira. Sarabbi hin danda'u. Dukkana ifa jijjiiraami. Boo quraanatti haa naqu. Waan nyaatan hin dhabin. Waan nyaataan dhabin. Amatuu hajji umraa irraa hin dhabamin. Askaa isaanii wajjin. Saniin manaame moo manni tokko kan jaraa kan bitanii ishee Muusaa itti amanii masiidatti ijaaran achi. Ganda sun qaba. Ganda sun. Gandi khaalis ni jira. Mataskaana masiida rabbi haa jijjiiru. Manni barnootaa quraanaa haa jijjiira. Amiin yaa rabbi amiin. Jammaanni kun oluma jee ishee Muhammadi. Oliin rabbi haa jee. Duniyaanis diiniinis waan barbaadanii walii haa baasu. Kadheeysan jalaa rabbi haa baasu. Haasita hunda rabbi irraa haa qabu. Aboo rizqii waliif futuq rabbi haa godhu. Haasinni mutuq. Amiin. Subhaana rabbika. Toltuu hojjette maal qabdaa rabbii kee biraa khayrii dhokatte tansii fi rabbii kee jidduu qofatti hafte tansii fi rabbii kee jidduu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattoota keenya arragaa nuti kun addunyaan akkana wal bira jirti haluma Itoophiyaa jirra. Arra kunoo Keeniyaa obboleeyyan keenya babbareedoo kana bira jirra. Istiidiyoo gaaddisa Islaamaa keessa jirra. Yeroo dhufne immoo naafi obboleessa keenya saahiba kiyya Sheekh Umar Ismaa'il isaa wajjiniin dhufe. Ziyaaraadhaaf dhufne, muhaadaraadhaaf dhufne, bakka jaalannu dhufne, nama jaalannu dhufne, bira dhufne waan jaalannuuf jechaadha dhufne jechuudha. Wayni jechuu barbaade akkasuma ammaas guyyaa irraa kana sila galgalli kun galgala magaalaa Baabbileeti gallee galgala kana kitaaba oofnu arraga dubbiin jabaannaan sanii ittumaan deebi'ee jechuudhaan jidduudhatti kophaa karaadhaan muree dhufe. Arra immoo waan raajiitu achitti dalagame obboleeyyan keenya warri Ameerikaadhaa kan Minisootaa jiran Daarussalaam jedhanii kanneen hawaalee numarra ijaaramanii ganaa karoora hedduu daleena jedhanii qaban arra laaqan achi qopheessan. Laaqanni isaanii haala bareedaa bifa bareedaadhaan arraan tana achitti sheekan ulamaa'onni nyaatanii du'aayii godhan. Suniifuu ani asumaanuu isinis illeen du'aayii akkuma wadaaja san keessa jirruutitti ergaa san isiniin garuu barbaadee warra Daarussalaam san du'aayiidhaas naa godhaafi jechuudhaan barbaadee. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkuma sheeyni jee Daarussalaam khidmaa irraa Baabbilee gaggeeffamaa turte san adda durummaadhaan silaa namni irraan tana keessummaa san keessummeessuu nyaata nyaachisuu keessummaa san adda galchuu sheeka keenya Sheekh Jamaal ture jechuudha. Imaltuun waan gartee yeroon isii nu geesseef jecha khaliifota isaa bakka buuse khaliifota sheeka sheekni saahibban hedduu qaba ka waliin gartee Baabbilee san irratti qaraasisan qindeessuudhaan qara'uudhaan qindeessanii qara'uudhaan jechuudha. Qindeessuu waan jabdu qara'uu waan jabdu jechuudha. Qindeessanii qara'uudhaan achitti barakaa biyya Baabbilee sanii buusaa jiran har'a achitti afeerraa laaqanaa Daarussalaam gootee fi keessummoota sana hoggaa reefu sheekni viidiyoodhaan dawwalee akkamii nyaatanii dhuydanii laaqanni isin gahee haala bareedaan gaggeessitanii jee gaafatto akkuma nama wajjin harka kaa'u jirutti irraa gammade jechuudha. Inshaallah Daarussalaam hojiin isin hojjettan hojii bareedduudha. Maashaallah baarakallahu fiikum. Namni keenya bakka jirutti waan jajjabduu hojjetee waan jajjabduu mul'isee bakka jirtu wanni san hundi waan bareedduun dalagamtu hundi waan kiyya jee itti gammaduun waan rabbiinis nurraa fedhu waan gartee nullee jajjabeessu tokkummaa keenyas jajjabeessu jaalala keenyas heddummeessu inshaallah. Baarakallahu fiikum galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan warri garee Daarussalaam warri addunyaarra jirtan ka biyya jirtan warri amma as jirus sheekh keenya Sheekh Jamaal Haajiitii hojii jirra, akkasumatti sheekh keenya Umar Ismaa'ilii hojii jirra, akkasumatti sheekan keenya gartee gaaddisa Islaamaatii hojii jirra. Warri garatee garee Daarussalaam maasha Allah hedduu jabaadhaa, waan gaarii dalagu jirtanii. Namni gartee obboleeyyan fi kana diinii irratti, waa cufa irratti, kheyrii irratti gargaaru wallaahi waan ajaa'ibaati. Hedduu takka gammannee, hedduu takka gartee waa'ee keeysanii dhageenyee jirra qilleensa irratti. Jabaadhaa, inshallah nutilleen isinii waliin jirra. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah kheyr jazaa. Obboleeyyan keenya warra Daarussalaam, beekaan keessan duratti haa bulu, xiqqaan keessanii fi guddaan keessan warra wajjiniin wal qabatee milkii qilleensarra ijaaramuu keessan sun lafatti warra gabbuufamuu teessan arge rabbi nu haa godhuun isinin ja'a. Kunoo ergaa isin ergitan nu geesse, bifa tanaaniin kun wali qindeessee anilleen obboleessi keessan jechuu. Akkuma sheekan keessan barsiisonni keessan natti himanitti amaanaa teessan fuunee sheekanii himnee kunoo kana gammachiifnee, akkasuma ammas wayi kana qofa sheeni sheekanii Shee Muusaa Su'aalaa guyyaa nu bira sabtii bullee jechuu, akkan isinis sabtiidhatti yaatan jechuu, fatwaadhaan waan gaafattan ilmi isinii deebisuudhaaf qophiidha. Hammam takka waan isin dhibe gaafachuudhaaf qophooftanii jirtu? Guyyaa sun fatwaa san irratti anis ta'ee isinis ta'ee hamma wal agarrutti insha Allahu ta'ala. Hamma san qofaa miti, nasrii teessan, gammachuu teessan, namu waan barbaadda, waan dheebottaniif dheebuu bahuudhaan, waan beelooytaniis beela bahuudhaan, hamma gammachuudhaan wal agarrutti atrukukum fi ri'aayatillah wa astawdi'ukum Allah diinakum wa amaanatakum wa khawaatiima a'maalikum. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.